Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، هو الأول هو الآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء أليم. هو الأول فلا شيء قبله، هو الآخر فلا شيء بعده، هو الظاهر فلا فوق بعده، وهو الباطن فلا شيء دونه، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وعبد ربه حتى أتاه اليقين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أقف مع حضراتكم اليوم إن شاء الله تعالى مع عنوان فضل الدعاء. Gorsi kiyya ka har'aa waa'ee kadhaa Rabbiiti, waa'ee gara Rabbii baqachuuti, waa'ee اللجوء، أهمية اللجوء إلى الله في حياة المسلم، barbaachisummaa namni gara Rabbii baqatu, namni Rabbitti amane Rabbitti deebi'u, harka Rabbii isaatitti kennatu, Rabbii isaa kadhatu, darajaa waan sanii dubban. Maaliif waan kana mata duree godhanna yoo jettani, لأننا فقراء إلى الله عز وجل. Namni kuni marti hiyyeessa, namni kun marti Rabbitti hajama, waan cufa keessan Rabbi hajama. يقول الله عز وجل في كتابه: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Yaa ilmaan namaa, asin Rabbi سبحانه وتعالى mu'mina hin jenne, nama gartee mu'mina ta'in hin jenne, nama gartee dhiira hin jenne, dubartii hin jenne. Yaa ilma namaa, yaa nama hoo, isin marti hiyyoota nuun jedhe Rabbi سبحانه وتعالى. أنت فقير في عقلك، وأنت فقير في تخطيطك، وأنت فقير في تفكيرك، وأنت فقير في مالك وفي أولادك وفي رزقك وفي كل شيء، كل شيء. والله ati wammaan nu itti faqiiran ta'in hin jirtu duniyaa tana keessatti. Jannata barbaannaan ati faqiira, Rabbitti hajamta. Duniyaa tana keessa nagaya barbaannaan Rabbitti hajamna. Horii argachuu barbaannaan Rabbitti hajamna. Fayyaa argachuu barbaannaan Rabbitti hajamna. Mee wannummaan isin Rabbitti hin hajamneen maaltu jira natti himaa jalatee? والله ما من أحد إلا nama tokko namni argitee duniyaa tana keessatti Rabbii isaatitti hin hajamne hin jiru. Maal jettan jira tokko? إذن eegaan hajaan teenya Rabbitti taate, Rabbi kadhachuu nu barbaachisa. Maaliif? لأننا نعيش في عصر طغت عليه الماديات والشبهات والمطامع والرغبات. Nutu zabana agartee fitnaan itti heddumaatte keessa jirra, zabana rakkoon lafa guutte keessa jirra, zabana namni argitee wanni inni barbaadu kajeellaan isaa heddumaatte keessa jirra, zabana namni zaalimni agartee miidhaan agartee gadi bahee nama nyaataa jiru keessa jirra, zabana namni rakkate bakka dhaabatu dhabe keessa jirra. Waytii dubbiin akkanaa dhufte eessatti baqanna yaa ummata keenya? Garamitti dheenna? Homa takka bakka feetani dheessa, United Nation dheessa, maalitti dheessa? أمم المتحدة، مواثيق الدولية، وكل هذه كلام فارغ. Yoo laaltan kun kulliin isaa. Homa takka nama rakkate kanaa waa fidaan jiru. Nama bakka dhabe, ka karaa deemutti, bakka deemutti, bakka taa'utti, lafa isaa irraa buqqisan irratti homaa godhaafii hin jirtu dubbiin tun. Idhan nahnu ka muslimiin, nahnu ka mu'miniin, nahnu ka muwahhidiin, akka nama Rabbi beekuu, akka nama khaaliqa qabuu, akka nama Rabbi nama rakkoo itti himatu qabuutitti, maadaa nuriid? Laa budda an narji'a ila Allaahi azza wa jalla biddu'aa, harka keenna Rabbiin jala qabannee Rabbii keennatti achi deebi'uun nurraa barbaachisa yaa ummata keenna. Yeroon keessa nu cinqaa ta'uu argitan, yeroo rakkoo ta'uu argitan, yeroo namni agartee lafti itti dhiphatte ta'uu argitan. Kanaaf yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa'u ila Allaah wallaahu huwal ghaniyyul hamiid. Durummaan ta Rabbiitii eega beeyne, rahima Allaahu man qaala fi du'aa'ihi. Mee nama tokko wayta inni du'aa'ii kadhate waan inni jedhe laalaa mee. Qaala maadha? Labistu thawba rajaa wannaasu qad raqaduu. Labistu thawba raja wannaasu qad raqaduu. Ani yaa Rabbi, gabricha Rabbi ka Rabbi beeku bar, yaa Rabbi hoccuu tantee ta kajeellaa teeti, ulfinna kankee, kabajaa tantee, labistu thawba rajaa wannaasu qad raqaduu, wayta agartee namni ufirraa rafe, uf dagate, uf dhiise, quba uf hin qabne, Ani hoccuu tantee rahmata kan keetitti rarra'ee jira. Wabittu ashkuu ilaa mawlaaya, wabittu ashkuu ilaa mawlaaya maa ajidu. Ani Rabbii kiya warwaachuun narraa barbaachisa. Halkan ka'ee Rabbitti himachuun na barbaachisa. Wayta biyyi ufirraa rafuu agartee dib jedhee, ani Rabbii kiyyatti irkachuun narraa barbaachisa. Waqultu yaa amalii fi kulli naa'ibatin. Akkana jedhee himachuu qaba jedhe ka gabrichi Rabbiin beeku. As keessa warra akkasii jiraachuun mala. Akkasitti Rabbi nuu kadhadhaa jechaaf isinit dubbatu jira yaa ilma namaa. Yaa abboota keenya, yaa warra Rabbi isinii laaffisee halkan kaatee tatakallamu ma'a Allaahi azza wa jalla, wayta namni ufirraa dib jedhee gartee wannaasu qad raqadu, ufirraa rafu kana ka quba uf hin qabne, ati ol kaatee wayta dubbatu, waqultu yaa amalii fi kulli naa'ibatin. Yaa nama an rakkoo jirtu mara itti himadhu hoo, nama rakkoo an qabu mara itti himadhu hoo. Waman alayhi likashfi ddurri a'tamidu, yaa nama rakkoo narra buute tana narraa mulqi jedhee an itti erkadhu hoo. This is the case. Kun egaa akkaataa ati Rabbiin waa irraa itti himattee fuutu yaa ilma namaa. Akka itti Rabbiin kadhannu bar. Akkana je'ee kadhate kun gurbichi. Ashku ilayka umuuran anta ta'lamuha. Yaa Rabbii sitti himadha rakkoo ati beektu. Rakkoon Rabbi nurraa beeku waan takkaa lamaami. Yaa Rabbi sitti himadha rakkoo ati beektu. Maalii ilaa himlihaa sabrun walaa jaladu. Wallaahi baachuu dadhabne rakkoo tana, yaa Rabbi rakkoo an baadhuu dadhabe tana narraa fuudhi jedhee Rabbitti himate namni kun. Akkasi du'aa'ii godhachuu nu barbaachisa yaa mu'mina. Namni itti himattan hin jirtu. Tana beekuun isin irra haa jiraatu. Namni isin irraa deebisu hin jiru. Rabbitu nurraa deebisa rakkoo cufa. Akka namni kun da'iifa ta'e, akka namni kun quwwaa hin qabne, dhiyoo tana waan argame ni beeytan agartee naannoo biyya teenya tana keessatti, biyya nu keessa nu tana keessatti. Wayta Rabbi bubbee isaa gadhiise, humna jabaa san gadhiise, nam tokkollee qabuu dadhabe gartee. Biyya tanarra namni humna qabu hin jiru. Namni quwwaa qabu hin jiru. Namni meshaa teknolojiitiin guddate biyya tanarra hin jiru. ومع ذلك لم يستطيعوا أن يقفوا أمام هذا الطوفان. Wallaahi bubbee tanaa fi eegasii dambalii Rabbi gadhiise tan afoo dhaabachuu dadhabe. Asii ol fuutee akka warra Banii Aadii darbite sanitti darbite. Kadhachuu nu barbaachisa. Musiibaan agartee biyya sani buute akkuma waan nutti buuteetitti ilaaluu nu barbaachisa. Rakkoo achitti galte san akkuma waan nutti galti asitti miskeeta keenya kana galtee ilaaluu nu barbaachisa. Kanaaf wanni nu godhuu qabnu maali? Humni nu qabnu Rabbi kadhachuu. Rabbii keenya yoo kadhanne balaa san Rabbi biyya san irraallee haa deebisu, nurraallee nutti hin fidin jennee Rabbi haa kadhannu. Ka achi dhufe sun asillee dhufuu ni danda'a jennee shakkii godhachuun nurra jira. Duba maal jedhe duba? Waqad madattu yadii bidhulli murtahinan, yaa Rabbi harka kan kee harka kiyya si jala qabadhe diqqaataa ta'e, namni bara Rabbi kadhamaayyuu mallashe kadhamaa nuti saala taate bara harka ol fuudhe waa kadhannoo jedham didi saala namni qaata gartee assalaamu alaikum, assalaamu alaikum, hin liin waan tokko hin jiru, yoo kadhate iyyuu niyyaan hin kadhatu, li'annahu qalbitu lixe. Idan ilayka yaa khayra man muddat ilayhi yadu, yaa nama harki itti diriirfamte. Yaa nama harka namni jala qabateho Rabbii bar akkanatti kadhatan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkanatti haa kadhannu falaa taruddannahaa yaa Rabbi khaa'ibatan yaa Rabbi narraan deebisin harka kiya qullaa nan deebisin eegasii waan an kadhadhe kana qullaa nan deebisin fabahru juudika yarwii kulla man yaridu bishaan baharri kan kee kan dhumne Wanni ati kennitu kan dhumne, namni achi dhaqe marti dheebuu ka bayu, namni Rabbi irraa kadhate ka waa argatu, kan waa takka keessaa hin hafne, keessaa nun hambisin jedhanii Rabbi kadhatan. Akkasiin yoo Rabbi kadhanne malee balaa tana keessaa bayaa hin jirru yaa ummata keenna. Wanni an dubbata'aaru kun cinaa yoo an dubbadhu isinii gala. Akkanumatti beeytan, narraa beeytan. Rakkoo harkaa nu qabdu, ta gana maraan nutti qabatte tana akkana yoo Rabbi kadhanne malee, qalbii akkanaatiin yoo Rabbi kadhanne malee keessaa akka hin baane hubanna. Idan fadla du'aa jenne. Wanni irraa hasaarru waa'ee du'aa'iiti, waa'ee kadhaa Rabbiiti. Kadhaa Rabbii kana namni hin kadhanna. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam idaa sa'alta fas'alillah wa idaa ista'anta fasta'in billah. Yoo kadhatte Rabbi kadhadhu, yoo gargaarsifatte isuma gargaarsifadhu. Ad'uunii astajib lakum, na kadhaa isinii awwaadha. Wa idaa sa'alaka ibaadii annii fa innii qariib. Rabbiin akkanatti aayata mara dubbate. Maaf kadhaan teenna turte? Gaafiin as jirtu tana. Gaafa kadhaan teenna maa turte? Maaf Rabbiin nutti ilaale? Nu keessa nama akkana hin jirre? Nama Rabbi waan inni jedhu hin dhageenne nu keessaa dhabame? Nama Rabbi harka isaa qullaa hin deebifne nu keessaa dhabame? Maali ulamaa'a dhabame? Manguddoo dhabame? Ijoollee keessa hin jiru? Dargaggeessa keessa hin jiru? Dubartii keessa hin jiru? Namni Rabbi du'aa'ii isaa fuudhu. Istami'uu. إلى هذه القصة التي ذكرها إمام أحمد بن حنبل رحمة الله عليه إمام أهل السنة قال في كتاب الزهد ذكر هذه القصة أن بني إسرائيل عندما نذكر بني إسرائيل تشبه قصتنا مع بني إسرائيل Kaayoo dalagaan teennaa fi wanni agartee jiru kun Banii Israa'ilii wal fakkaata, yeroo baay'ee akka rakkoon nu keessa jiru, rakkoo Baniin Israa'il itti qubatte wal fakkaata keenna kun, ka keessattuu sha'aba keennaa kun, ummata keennaa kun. Gaafa tokko Baniin Israa'il kun kharajuu anna Banii Israa'il asaabahumul balaa, rakkoon itti buute, balaan itti buute, beelli itti bu'e, dhibeen itti buute. Eegasii agartee wanna adda addaatiin qabamanii fakharajuu ila sa'iidi yas'aluuna Allaha azza wa jal ka'anii bahan jedhe agartee Rabbiin kadhachuuf dirreetti achi bahan jedhe. Wayta isaan dirreetti bayanii fa'awha Allahu ila nabiyyihim nabiyyii isaaniititti Rabbiin agartee beeksisa godhee waan je'een duuba qul lahum Ummata kanaan jedhi je'een. Ummata amma du'aa'ii kadhatu kanaan jedhi je'een. Al'aana kharajtum amma baatanii kadhaaf gara gartee ammoo na kadhachuuf gabbaatanii bi'ayd bi'abdaanin najisa haala qaamni keessan najisa ofirraa qabuun na kadhachuuf baatanii akkamitti najjasataha dhunuub wal macaasi aw najjasataha al macaasi wa dhunuub Haala qaama keessan zanbiin gubdee harkaa qabduun, haala qaama keessan ma'siyaan itti tuulamee gubbaa jiruun narraa waa fuudhuuf nabbaatanii? Jedhii itti himi je'een. Wa rafa'tum ilayya akuffa harka keessan natti ol fuutanii jedhii gaafadhu je'een. Qad safaktum biha dimaa harki keessan ka dhiiga namaa gad nayxee jirtu. Wa mala'tum buyuutakumul mahaarim. Minal muharramaat, ofumaa harka keessaniin ma'asiyaa mana keessanitti hin galtaniin jirtanii? Bar yoo akkana jedhu bar ana hin jedhinaa ofitti hin deebisinaa baarakallahu fiikum. Hojii an akkana jedhu yookiin kitaabni waan akkasii dubbatu nuun jedhe hin jedhinaa. Yoo nu keessaa namnummaan tokko ka akkasii illee jiraate numa mara Rabbiin maqaa dhaha waan sanii. Ma'asiyaan nama tokkoof buutu mara dhaqqabdi jedhan. Idaa nazalatil balaa Balaan yoo buute ta'ummu saaliha waxxaaliha jedhan. Nama nagayaatii ka nagaa hin qabnellee walitti fuuti jedhan. Lolli yoo bu'e addaan qooda. Beelli yoo bu'e addaan qooda. Lolli gartee wayta dhufe nama jabaa fi kaan addaan baasa. Diqqaan guddaa addaan baasa. Manguddoo dhiira dubartii addaan baasa. Walitti qabeetiin agartee akkasittiin balaan yoo buute nama mara walitti qabdi. Kanaaf dubbii tana keessatti ma'asiyaan hojjatama'aa jiru, zulmiin hojjatama'aa jiru. Du'aa'ii keenna ka dhoorge kana. Akka nu hin awwaatamne ka godhe dubbii tana jechuu. Akka misxirii akka argattaniif. Adaa dubbii kadhataatuma jirra. Namni Rabbi du'aa'ii nurraa fuudhullee nu keessa hin jira. Wanni dhoorge sani. Du'aa'ii teenya karatti wanni dhaabee achiin gahuu dhoorge nu keessa. Maal jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala? Al'aana qad ishtadda ghadabii. Amma dallansuun tiyya jabaattee jirti. Wamaa wanni isinii godhu hin jiru. Falan tazdaaduu minnii illaa bu'daa. Himi je'een Rabbi nabiyyii isaaniitiin, amma wanni isin narraa argattan hin jiru, narraa fageenna malee, eegasii gartee rahmata kiyyarraa fagaatuu malee, balaan isinit jabaatuu malee, homaa isiniin godhu jedhii itti himi je'een Rabbi agartee. Maaliif du'aa'iin teenna akkana taate yoo jennu, wanti sun nu keessa jiraachuun ni mala ummata keenna. Nu keessa jiraachuun ni mala. Ni malaayyuu mitii dhuga'a. Namni hadha dhara dalaga'aa jiru, namni nama ficcisiisa'aaru, namni kijiba'aa jiru, namni waa fudhatee gartee gubboo nyaatee hawaasa keenna fixa'aa jiru hin jiruu biyya keessa. Kanaaf Rabbi sababaa isaatiin balaan nurra teette. Isatu nutti hin gale. Kanaaf maal nu barbaachisa? Du'aa'ii nu barbaachisa. Garaa hin murannu Rabbi irraa subhaanahu wa ta'aalaa. Qisaa lammataa yoo itti dabale. Dakarahaa. إمام القرطبي لأحكام في الجامع لأحكام القرآن الكريم wayta dubbate imaamni kun waan jee gaafa tokko nama tokko agartee Ibraahim ibnu Adham nama jedhamu kaana yamurru fi suuqi al-Basra so inni suuqa Basraa keessa deemu jiru suuqa Basraa gabaa keessa osoo deemu faltaffa annaasu hawlahu Namni moggaa isaa kanatti maramee itti yaa'ee, yaa sheekota keen, yaa agartee ulamaa, yaa manguddoo akkuma nu jennu kanatti, mee sheeka keenna du'aa'iin waatu nu dhibee nu ga nu nuu himaa je'anii, nuu himaa mee waatu nu dhibe. Faqaala maazaa ta'rif? Maal taate maaltu isin dhibe jennaan, nad'u Allaaha subhaanahu wa ta'aala falaa yustajaabu lanaa. Du'aa'iima godhanna, yoomuu Rabbi kadhanna, kadhaan teenna hin awwaatamtuu maaltu nu bu'e? Dawaa nuu himaa jedhe jedhanii gaafatan. ماذا قال الشيخ أبو إسحاق رحمة الله عليه إبراهيم بن أدهم فقال ماذا تعرف وأن نجين فقال لأنكم أمتم قلوبكم بأشرة أشياء هدفا دبينا قجيلت 60 سنين رافد والله قلبي تسندو يجري واكلني واكلني قلبي تسندوته Namni qalbiin isaa duute homaa ma'naa hin qabu. Gogamat deema, qodamat deema. Eegasii gootara baqullaa kanatu deema. Ruuhiittu qalbiin isin duute jee. Waa 10n qalbiin teessan duute jedhe. Gaafni gaafni inni akkas jedhe sun zamana turaa bar. Waggaa agartee meeqi dhibba meeqaan duraa bar. Har'a yoo laalle qalbii teenya tan achirratti madaaluu hin dandeenna jechuufin dubbanna waan kana. Awwalan maali ta duraa wanni qalbiin teenna duuteen araftumullaah. Rabbi beeytaniirtan, tokkochummaa Rabbii beeytaniirtan, guddinna Rabbii beeytaniirtan, falam tu'adduu huquuqahu, hayxi Rabbii ammoo hin guutamne, haqa Rabbii geessutti hin jirtanii, haqni Rabbii hagamtu nu biratti hanqate jara keenya, wanni Rabbi nurraa fedhu hagamtu nu jalaa hanqate, wanni silaa nu godhuu qabnu hagamii hagamtu numa waan guunne jennee abdii akkasii hin qabnu bar, waa godhaa jirra, haguma dandeenne godhaarra jennee Rabbii keenna abdanna malee, An maraa fixee jira wanni narraa barbaachisu jedhanii abdii akkasii ofirra kaa'uun hin malu. Haqni Rabbii hedduun nurraa hafe, wanni godhuu qabnu hedduun nurraa hafe, takka sani. Hanqinni haga nu qabnu isinuu ni argitan. Wazacamtum hubba rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Jaalala Rasuulaa himata namni kun mulu. Rasuula hin jaaladha. Rasuulli ergamaa kiyya. Ani ergamaa Rabbii hin jaaladha. Walam ta'maluu bisunnatihi. Namni sunnaa bira yoo dhufe ammoo ma'assalaama. Yaa kuni gartee انظر شخص ثاني يا هذول هي انت مالك انت في عصر ال 21 يعني gartee bakki jirru century 21 keessa jirra dubbiin ati qaayxu tun dubbii hawaasa waliin deemtu miti dubbiin ati qaayxu tun dubbii nuu ta'uu miti qaata refuse godhee ofirraa deebise jecha dabarse ofirraa Idhan ma'anaan kanaa waliin deemuun jiru qalbiin nu du'e jechuu achirraa haa fudhannu. 2, Sadaffa, Wa qara'atumul Qur'aan, Qur'aana qaraane je'a namni Qur'aana qara'uttiin jira, Qur'aanni ammoo dalagaan isaa hin jiru. Namni Qur'aana hojjatu zabana kana xiqqa. Wanni Qur'aanni itti nu qajeelchu ammoo waan baay'ee miti, waan baay'ee. Inna haadhal Qur'aan yahdii lillatii hiya aqwam wa yubashshirul mu'miniin alladhiina ya'maluuna as-saalihaat anna lahum ajran kabiiraa. Inna haadhal Qur'aan yaqussu alaa banii Israa'iila akthara alladhii hum fiihi yakhtalifun. Inna haadhal Qur'aan. Hablullaahil matiin, haada Rabbii kan cinne. Qur'aanni kun haada Rabbiitii qabadhaa ka Rasuulli nuun jedhe. Namni isa qabate jannatatti gaha ka Rasuulli nuun jedhe. Haada kana gadhiifneerra. Haada kanarraa baaneerra. Akki Qur'aanni jiru nu Qur'aana waliin jirruufi akki Qur'aanni jiru garagara. Mee baruumsa Qur'aanaa keessa akkam jirra? Barata'aa jirraa? Qara'aa jirraa? Nama hagamtu manguddoo hagamtuu Qur'aana prograama Qur'aanaa qaba dhufee qara'uuf asitti, masjiidatti, manatti. Dubartii hagamtu Qur'aana dhufee qara'aa jira hawaasa keenna kana keessa? Yoo laallu hanqinna gugurdatu as ciisa. Kanarraa Rabbiin isin gaafachuun waan hin hafne. Ta afraffaa qalbisaa homa nu qabnu wa akaltum ni'ama Allahi azza wa jalla. Qananii Rabbiin isinii ta'e nyaattanii walam tu'adduu shukraha. Galata Rabbii hin galchine. Qananiin Rabbi nuu ta'e waan xiqqaa miti, galanni ammoo xiqqa. Nima complainima yeroo martuu. Aboo fiiguu malee, jiruun nu jabaattee malee, osoo Rabbiin luka si sakaalee mana oolte akkam goota? Osoo Rabbiin agartee ija sirraa fudhatee akkam goota? Osoo Rabbiin harka lamaan si qabee akkam goota? Nagahaan ooltee, baatee, fiiydee, olii gadi rizqii guurattee akka simbirrootitti galutti jirta. Ha, shukriin ammoo haganuma jedha. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroota tiyyarraayyuu namni naa galata galchu nama xiqqaa. Namni waan ani isaa godheef beeku. Namni waan ani isaa ta'e beeku, yaadatu nama xiqqa jedha. Yaadataa jirraa shukrii Rabbii isin marti. Rabbi waa mara isini kennee, jabeenna isini kennee, qabeenna isini kennee, waa mara isini kennee, beekkumsa isini kennee, harkaa qabdan kana mulu. Shukriin Rabbii xiqqoo. Wa qultum bi anna shayxaana lakum aduw. Shayxaanni xilaata keenna jettanii dubbattanii jirtan. Ammoo namni aduwwii hagam wa lam tukhaalifuu faallaa isaa namni deemu hin jiru. Shayxaanni aduwwii. Ofii faallaa isaa namni deemu hin jiru. Waan inni jedhe jala kunna. Kunis qalbii teenna ta ajjeese keessaa isa tokko. Ta biraa ta itti aantu waqultum bi'anna aljannata haqqun jannanni Rabbiillee dhuga walam ta'maluu lahaa qophee qabdanii jannata kana meeshaa isii barbaachisu alaa sinnatallaahi algaaliya meeshaan Rabbii widdi ka Rabbi jedhe sun akkamitti bitachuu dandeenna jannata sana akkamii argachuu dandeenna hujiini Laaftutti hin dhuftu. Duniyaan nu laaftu dhufaa hin jirtu. Ifaajee nu barbaachisa. Barachuu nu barbaachisa. Waqultum bi'anna annaara haqqun ibiddillee dhugaa hin beeytanii walam tahrabuu minhaa irraa dheessutti hin jirtan ammoo. Moggama san deddeemuu jirra malee irraa baqachuutti hin jirru. Silaa irraa baqachuu nu barbaachisa ibidda sana fagaannee irraa baqachuu nu barbaachisa waan Rabbi nu nama isaa didee qopheesse tan. Waqultum bi'anna al-mawta haqq duutillee dhugaa jettanii amantaniirtan. Walam tasta'idduu lahu du'aaf ammoo waan silaa barbaachisu hojjatutti hin jirtan. Akkanaan qalbiin isin duute je'een. Wa dafantum mawtaakum du'aa keessan awwaaltanii biraa galtan nama gaggaarii jajjaba mara ka biyyaa tolu ka gaartee maal jennaan duuba gartee ka du'a isaatiin biyyuu duutu. Nama garii yoo inni du'e duuti isaa du'a biyyaati. Duuti isaa du'a gandaati. Duuti isaa du'a ganda du'a gosaati. Nama garii ammoo yoo inni du'e ka maatii fa'a ta'a. Maatimarraa du'e namni sun akkasuma miidhaa guddaa hin fidu hawaasa keessa. Garuu lubbuun takkatti hima. Walaakin dalagaa inni dalagetu gara gara isa godhe. Hojii inni hojjatutu adda isa godha. Sihii kana bar yoo ati hawaasa keetii bu'aa qabaatte gaafa ati duute wallaahi si dhabe ummata mulus si dhaba. Yoo ammoo nama gartee ka homa keessa hin jirre taate warruma keetu si dhaba jaartima tantee si dhaba ijoollema tee fa'as si dhaba. Garii gostinuu osoo du'e iyyuu hin feene. Faayidaa dhabee inni jennaan ka amma biyya ficcisiisu san osoo du'e hin feena. Ka nama kijibu san yoo isin fedhuu baattanillee anima fedha. Sun dhabdi osoo dachiin liqimsitee feete. Rabbi dhaba isa haa godhu jennee du'aa itti kadhata'aa jirra. Nama gartee nagahaa akkasitti gadi bahanii yoo ka fixan taate. Kuni maal kenna? Kana. Duuti haqaa beeyne nama keessan awwaaltanii nama gaarii kana awwaaltanii ibraan qabdan. Badaanillee yoo awwaalamaan hin jirtu jedhan. Dagate achumatti boolloo keennee biraa dachaa nama assalaama daganne gaafa kan ka biraa itti finna daganne gaafa kan ka biraa itti finna daganne akkanumatti wal guurree wal dabarsinee guurguun akkanuma dhawaataa wal geegessinee haga gartee Rabbiin aakhira duniyaa tana asirraa oofutti tartiiba kana deema. Ka dhumaa fantabaxtum min nawmikum ganama lafaa dammayxaniitumaan fanshagaltum bi'uyuubi nnaasi eeybima namaa haasawutti seentan jedhe gartee waan namaa ebelo achiin akkas jedhee ebelo akkas jedhee kun garasiin akkas jedhee feesbuukii irratti ebelo akkas jedhee anis gabbayee nama arrabsuu qabaa achiin atillee akkas godhi wallahi fashtagaltum bi'uyuubi nnaasi wa nasiitum uyuubakum Ofiiyyuu of dagattanii zambiin tiyya hagam geettii kan beeynetu maxaxxeessi kaa walitti dhaabii duniyaa tana kullii isii bayaa dhiyaaf halkan kana kullii walitti buusaa bulte akkanattiin qalbiin isin duute kanaafiin du'aa'iin awwaatamuu didde jedhe nu amma akkam jirra bakka kanarraa yoo isin laaltan. What do you think? Mee maalitti ilaaltan? Akkamitti argitan? Nus keessa jirra, qalbiin keenya kanarraa fagoo hin jirtu jechuu ergaa ka dabarsituuf. أختم بهذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في مسند إمام أحمد وأبو يعلى والبزار من حديث عبد الله بن مسعود، صححها شيخ الألباني في صحيح الجامع، قال: ما أصاب أحدا قط هم ولا حزن. رسول عليه الصلاة والسلام kana keessatti akka jedhe, ilma namaa kana yoo waa tuqan, wanni isa tuqu wayii yoo jiraate, balaa yoo itti bu'e, wanni isa yaachisu yoo itti bu'e, wanni isa rifachiisu yoo itti bu'e، فقال: اللهم إني عبدك، yaa Rabbi, an gabricha keetii ka jedhe، وابن عبدك وابن أمتك، ana gartee ilma gabricha keetiiti ka jedhe, ilma gabrittii teetiiti ka jedhe، نواصيتي بيدك، sammuun tii harka kee jirti ka jedhe، ماض في حكمك، wanni ati natti dabarsite, murtiin ati naa kennite hin jira ka jedhe, namni deebisu hin jiru ka jedhe، ماض عدل في قضاؤك، murtiin ati kennitu anaaf murtii dhugaati namni jedhee fudhate، فقال: اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلبي، يا ربي، قرآن كان قرتي جنة روب قلبي تيانا قولك قلبي تيجيس، ونور صدري، يا ربي، إفاء تيانا قولي، وجلاء حزني، naasuu xiyya narraa deemsisi، وذهاب همي وغمي، yaada kiyya kana narraa buqqisi namni jedhe. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إلا بدل الله، فرج الله همه وغمه. ربي سبحانه وتعالى balaa itti bu'e kana irraa saaqu malee nafu jedhe. Dubbi irraa balaa isin jiru kana isin irraa fuudha jedhe, yaada isin dhibe kana ana isin irraa fuudha nuun jedhe. وبدل الله مكانه فرحا، ربين bakka naasuu tana gammachuu jijjiiruun malee nafu jedhe. انظر يا عباد الله، والله العظيم naasuu gurguddaa keessa jirra, waan arti hadhaanu qabu hedduutu jira. Kanaaf kana keessa Rabbi isinii jijjiira nuun jedhe. فقال الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، صحابة waan jedhe yoo dubbii kana dhagan: أفلا نتعلمها يا رسول الله؟ Hin barannu ree? Itti duunnee du'aa tana namni hin beekne illee hin barannu, itti duunnee haa qaraanu jedhanii jenna. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: على من س... فلا ب... فلا لا بد لمن لا بد أن يتعلمهن لمن سمعهن، namni dubbii tana dhagaye baratuun isarratti dirqama jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. إذن du'aayii tanallee haa kadhannu. Kuni meeshaa ajaa'ibaa ka wani tokko deebisuu hin dandeenye, ka nama mu'minaa qofni harkaa qabu, ka namni Rabbitti hidhaa jiru qofa harkaa qabu waan ta'eef, ergaan gabaabduun tana ta jirtu hadhaan tan gabaan hadhaa tan wanni walii dabarsinu tan ergaan jirtu tan. Khutbaan kiyya gabaabduun walumaa galatti Rabbitti haa warwaannu, Rabbitti haa hidhamnu, eegasii duuba gartee karaa kanaan Rabbirraa waa fuunaa jechuu isin qajeelchuu fi nama gartee waan dhagaheef. جعل الله من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، إنه غفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطرين، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا رب العالمين. اللهم انهم ضعفاء فقوهم. اللهم انصر اخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر اخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.